كفوني خبجمتو تافي daawwattoota YouTube channel kiyyaa jirtanii jirreechaa gaa arrantanaa seenaa bareedaa seenaa ajaa'iba seenaa warraa barattan seenaa ittiin bohaartanii ittiin gammaddan isin fideetiin dhufeetiin jira dhiyoo tana gaa isinirraa tureetiin jira nin beekaa hojii tokko biisiina godhee isinirraa ture asumaan gadhiifame isin gaafachaa arrantanaa seenaa isin fideetiin jira san dura garuu YouTube kiyya subscribe gootanii jirtanii warri gotan galatooma warri ngoone maasmaan YouTube kee subscribe godhaa jecha kara seenaa isin dabarsa biyya tokko keessatti mootii tokko ture mootiin sun maal godha isiniif fakkaate dhakaa guddaa imalmaanaa guddaa tokko karaarra kaayeeti taa'ee ilaala nama kamtu kaasee waan gaarii hojjeta nama kamtuutu karaa kanarraa meeshaa waan joolaaluuf karaarra kaayee taa'ee dhokatee isaan laalaa ture namni hedduun gaa bira dabaa laalaa bira kutaa maaliif karaarra nurraa kaayen maaliif karaa nu cufan maal eenyu kaasa dhahaa guddaa kana jechaa gaawwan san lola bira kutan guyyaan dabree sa'a muraasaa booda mucaa tokko dhufe mucaa dardaraa tokko dhufeeti dhahaa san laalee bira kutuu dadhabe dhahaa san tarabbi fakkaatutti dhibbatee hedduutti rakkatee dhaqaasan karaarraa meesee gamas kaaya yeroo kana meeshaa isaa kan kaayisan fuudhufteemu waa jalatti arge boorsaa xiqqoo takka maali dhiiroo jee boorsaa san bane yeroo banu ziqee hedduu kanaa fi xalayaa mootiin barreessee keessa kaayee ture xalayaan sun maal jetti beeytanii ziqeeni dilloon waan badhaasa dhaqaati duraa kaaftee fi jeeti xalayaa san katabee kaayeef mucaan gizee dubbisu arge ziqee san fudhatee kote maali beeytanii yeroo takka waan gufuu nu dura jirtu yoo kaasuu baanne yoo irra tarkaanfannee dabarre waa hedduu dhabna yeroo hedduu namni keenya chaalenjii hedduu nu qunnamu keessatti hedduu rakkannaa hedduu dhibbannaa chaalenjiin kun tokko immoo chaalenjiin tokko gizee dhufe rakkoo teenyaa nurraa furuu danda'a waan addaa waan bareedaa nu baasuu danda'a ifan nu baasuu danda'a namni tokko hin beeku kanaaf chaalenjii nu qunnamu tokko yeroo biroo kutuu deemnu hanqan fedhe guddatus hanqan fedhe waan fedhe tahus chaalenjii san dabruu danda'uu qabna obsinee bira dabarre malee obsaan malee wanni ta'a hin jiru kanaaf kanarraa maaltu jira isiniif fakkaate yeroo hedduu mootiin sun wanti kana kaayeef nama kamtu waan gaarii dalaga nama kamtu toltu waan hamtuu dalaga san laaluu fi mucaan sun gaa laalee bira kutuu hin dandeenye yeroo san kaase immoo wanni isa qunname waan bareedaa ture waan rakkoo guddoo keessa toltuu bareedduu arkanna yeroo hedduu namni yoo waan gaariin hojjenne bakka guddaa ga'uu hin dandeenyu toltuu keessa milkii jira kanaaf milkaa'ina guddaa san arkatee jira kanaaf gaa bakka takka ga'uuf gufuu guddoo nu dura jirtu ifturaa kaasuu qabna gufuu san tarkaanfannee yoo dabarre waan babbareedaa hedduu dhabna waan ta'eef namni immoo yeroo waan gaarii deemu gufuu hedduu itti mul'ata gufuu hedduu nu dura ta'a gufuu san immoo ifturaa kaafnee rakkannee dhibbannee illee gufuu san ifturaa kaasuu qabna kanaaf rabbiin hundi balloon nu haa baasu seenaa lamadaattiin isin dabarsa. Saayibboota lamaa ture saayibboota lamaan kun osoo gaara keessa deemanii osoo daawwatanii leenci itti dhufa leenci kun gizee halaala harkanitti dhufe leenci jala fiige saayibboonni lamaan kana keessaa immoo tokko muka horuu danda'a kana keessaa inni tokko immoo hin danda'u fiigaa deemanii yeroo fiigan mucaan kun ka'eetii muka san kore tokko immoo humaa godhuu hin dandeenye leenci jala dhufe saayibni isaa dhiisee kutee waan takka yaadate abbootiin isaa yeroo waan ja'anii haasawan maal ture beeytanii leenci nama du'e hin nyaatu waan jiru dhagee ture san sammuu keessa dhufeef yeroo kana gizee leenci isa dhiyaatu lafa kufeeti akka nama du'etti hafuura fi qabee ciise leenci dhufeeti mataa isaa gubbaa shirjee biraa kote inni isaa hafuura isaa fi qabee waan tureef kan du'e itti fakkaatee kote eega leenci kutee booda mucaanis ka'e bawantara barzaafirra bee qorrisuunis gabbu'e leenci gurra keetirra dhufee maal siin je'ee jeen leenci waan naan jee saayiba akkanaarraa fagaadhu naan jee deebisaa kanneef maal isiniif fakkaata yeroo hedduu saayiba jechuun rakkoos tahee balloo addaan qoddachuudha namni tokko sa'aa gammachuu qofa waliin dhufa no akkas ta'uu hin qabu namni yeroo rakkooti saayibni
rakkoos gammachuus waan hunda adda qoddachuu qaba. Saahiba jechuun waan guddaadha nama beekuuf. Namni tokko saahibummaan caljee maqaaf waanuma tokko gizzeuma dabarsuuf kana ta'u mala no sanii miti. Namni saahiba jechuun rakkoo ifii walitti himanii cinqi isaanii walitti himanii gammachuu isaa addaan qoddataa. Saahibni chaaleenjii hedduu wajjin dabarsa. Saahiba jechuun rakkoos balloos gammachuus ta'e waan hunda kan wajjin dabarsitu. Nuti immoo yeroo hedduu saahiba akkanuma caljannee takka ammoo har'a saahiba taanee boordeenee wal hamannaa. Nam tokko gizzee beeloo yoo argine saahibni tokko kadhiisee deemuu jira. Akkas ta'uu hin qabu. Har'a yooniin an beele ati na nyaachisuu qabda. Yooniin an waan hin uffadhu dhabe kee wajji uffachuu danda'uu qabda. Saahiba jechuun akkasii kanaaf warri saahiba taatan waan akkanarraa if qusadhaadha. Rabbi saahiboota hunda jaalalaa fi kabajaa isin jirtu rabbiin haa uumu. Ammas gaa kara seenaa itti aanutiin isin dabarsa. Seenaan sadaffaa maal isin fakkaate? Mucaa tokko ture. Mucaa akkaan jaalatu kan fuudhuu barbaadu tokko ture. Yeroo kana nama mari'ate. Mucaa abaluutiin fuudhuutii ma akkam jettanii jeen mari'ateen. Yeroo kana maal jaaniin beeytanii? Tanamoo tana takkanaa tumbara akkanaa tumbara nama hojii jirti nama hedduu bisi bakka waan hedduu waan hamaa hedduu itti himan. Yeroo kana mucaan haamileen isa cabeeti hayaajee caljee qote. Osoo karaa deemuu abbaa guddaan tokko isa arge. Abbaa maal taate jeen? Bara abbaa mucaa takkaan fuudha jeeti mucaan akkaan jaaladhu nama mari'annaan namni akkana naan jee. Mucaa eenyu jee mucaa abalu jennaan. Isan takkanaa moo sun takkanaati bar an mucaa bareedduun qaba. Tiyyaan si kanna jeen. Naa kanni taabbaa jeen eesiifin kanna jeen. Garuu kiyyaas deemiti nama wajjin mari'adhu jeen. Booda hamtuun naa kanni ta'e nama akkanaa naa kanni akkanaan hin jenne deemiti nama mari'adhu jeen. Hayyee jeeti ammas deemee mucaan nama mari'ate. Mucaa abaluutiin summas tattasan daraniiti jaanin. Sunis takkanaati sunis bakka waan hin taane tanaanis itti himan. Mucaan haamilee hin cabe abbaa san bira deemiti abbaa barteetis takkanaati naan ja'ani. Hayyee mee kottu jeen an dirqee waan sin fuusisu kottu mee mana dhaqinaa jeeti fuudhee mana dhaqeen. Gisee mana dhaqee ayyoo guddoo takka malee namni tokko hin jiru. Mee mucaan jennaan mee ayyoo san gaafadhuu jeen. Ayyoo mee mucaan jeen. Abbaa rabbiin ilmoon nun kannine mucaan qabnuu jeen. Mucaan ni rifate. Saa akkanaa maal jeen abbaa guddaan gartee jeen. Ana ka ilmoon qabneewu dila kana naan jee namni sanfaa maaliyyaa jeen. Kanaafuu yaa mucaa kiyya gisee waan takka gootu ofiin mari'adhu. Ifii teetiin mari'adhu malee namaan hin mari'atiin. Waan akkanaa namni karaa hamtu si ofa jee gorse. Kanaaf namni hedduun keenya waan gaarii gisee godhu deemnu namni hedduun kanu shaakalchiisu jira. Kanaaf yeroo hedduu gisee waa godhu deemnu ifiin mari'annee sammuu teenyaan yaada keenyaan waan nuti godhu barbaannu karaa keenyaan deemuu qabna. Mucaan sunis waan hin taane ja'anini namni waan hedduu yaada. Namni gisee waan gaarii godhu deemtu karaa toltu deemuu namni keenya. Hammeenya fudhatee karaa hin taane simeessa. Namni tokko waan gaarii si yaadu waan ta'eef kan ta'uu qabu. Nuti nama hundaafuu waan gaarii yaaduu qabna. Waan bareedaa barsiisuu qabna. Waan nagayaa ta'uu baatullee wanni kun ni ta'a. Akkanaa bar jennee namni sunillee yoo balleesse nama sayyaamnee gorsinee nama san tokko godhuu danda'uu qabna malee akka mucaa kanaatti barnoota hundaa akkanaatti huntaan kun sin ta'u kun ta'uu hin qabu. Namni hedduun gaa hammeenya namaa yaada. Hammeenya yaaduun gaarii miti. Nuti mataa keenyaan sammuu keenya waan godhuu qabnurraa achi maquu hin qabnu. Ifii teenyaaf waan kana ni goone waan san goone galmaan gahuu qabna. Yaada namaa dhiifne sammuu mataa keenyaatiin nuti ifiin deemna waan ta'eef namni qobaasaa jiraata. Namni qabri si hojii seenu hin jiru. Sammuu teetiin waan ati feete waan ati barbaadde karaa ati jaalatteen if dhageessee deemuu qabda. Maaliif isiniif fakkaate yeroo hedduu osoo if hin dhageen osoo of ilaalin takka ammoo yaada namaa qofaan gisee deemnu waan hamtuu keessaa seenuu dandeenya. Kanaaf booda sheenawurra booda waan hin taane keessa seennee sheenoynee akkamis seennee jechuurra arraan tanarra dhaabbannee ifin mari'annee namarratti ifin mari'achuu qabna waan ta'eef karaa keenyaan mari'annee
waan nuti barbaanne godhuu qabna. Seenaa kanarraa gaa waan gaarii akka barattan abdiin qaba. Seenaa babbareedduu akkana isiniif hin fida. Isinonni isinirraa eegamu subscribe gocha na jajjabeessuudha. Wanni biraa wanni isinirraa eegamu tokkoon jiru share like godhuudhaan subscribe godhuudhaan anuma jajjabeessuudha. Seenaan kun gaa seenaa guddaa warraa barattanidha. Seenaan duraa gaa bakka guddaa ga'uuf gufuu nu dura jiru. Of turaa kaasuudha namni gufuu san hin dabarre bakka guddaan ga'u waan ta'eef inni lammadaatu saayiba gaarii saayibuudha. Saayiba nu dhiisee deemu osoo hin ta'in saayiba duunus jiraannus wajjuma jee harka nu qabatee fiigu akkasi saayibuu qabna. Inni sadaffaan hoo inni sadaffaan jecha namaa dhaga'uu dhabuudha. Ofii keenya yaada mataa keenyaatiin deemuu qabna. Kanaaf gaa seenaa sadiin kanarraa waan gaarii waan hedduu akka barattan abdiin qabaa. Isinirraa wanni eegamu maali? Isinuu beektan garuu isinii mun barbaachisaa. Subscribe share like godhuudhaan na cinaa dhaabbachuudha. Wanni biraa wanni isinirraa feesisu tokko hin jiru jechuudha. Kanumaan na jajjabeessu isinirraa eegama. Asumaan gaa seenaa babbareedaa isiniif hin fida. Isin komentii jala naa barreessaa. Anis waan babbareedaadhaan isiniif hin dhufaa. Hanqasitti gaa nageen naa turaa turtii gaarii isinii haa ta'u jechuun barbaada. Nageetti.